Akka argartan inni kana duraa fi inni amma tokko miti jechuudha. Akkuma argartan kun peejii ta'eera jechuudha. Facebook account kun dura amma gara peejii kanaatti jijjiirameera jechuudha. Isinis viidiyoo kana hordoftanii Facebook account keessan gara peejii keessanitti yookaan gara peejiitti bifa kanaan jijjiirachuu dandeessa jechuudha. Akkam jirtu hordoftoota Gaammee Miidiyaa har'as viidiyoo haaraatiin walitti deemnee jirra. Viidiyoo keenya keessatti immoo Facebook akkaawuntii akkamittiin gara Facebook peejiitti jijjiiruu dandeenya kan jedhu ilaallachuudha. Namni isa duratti add friends hin godhu amma follow sin godha jechuudha yeroo gara Facebook peejiitti jijjiiratan jechuudha. Kanaaf follower keessan illee achirratti agarsiisuu dandeessa jechuudha. Kanaaf kan akkamittiin goona jennee ilaalla jechuudha. Jalqaba itoo viidiyoo kana hin jalqabiin dura YouTube algoritmiin viidiyoo kana namoota hedduudhaaf akka qaqqabsiisuuf like godhaa jalqabaa akkasumas illee hiriyoota keessaniif share godhaa. Yoo maatii keenya hin taaneef immoo subscribe kan jettu tuquudhaan maatii keenya ta'uu hin dagatiin jechuudha kallattiimaan viidiyoo keenyatti keessa. Kanaaf jalqaba wanti nuyi cheekii gochuu qabnu maalidha? Baay'inaan kan itti fayyadamtan appilikeeshinii Facebook isa kanadha jechuudha yookaan laayitiidha. Har'a garuu kan nuyi fayyadamnu Facebookii appilikeeshinii isa kanadha jechuudha. Yoo barbaadan Play Store irraatii Facebook ittiin buufachuu dandeessa jechuudha. Sana booddee tuqnee galla jechuudha gara akkaawuntii keenya akka argartan naaf banee jira jechuudha. Sana booddee bakka kana wanti kun isinitti mul'atti. Bakka kana tuqneetu gara meenuu galla jechuudha. Sana booddee piroofaayilii keenya tuqnee gara piroofaayilii keenyatti galla jechuudha. Akkuma argartan piroofaayiliin keenya akkaawuntiidha jechuudha. Facebook akkaawuntiidha akka warra kaanii. Followerii koo wanta kaa'uun qabu jechuudha kan akkaawuntii kanuma akkaawuntii ka'a malee wanta biraa kan kaa'uun qabu jechuudha. Kanaaf amma Facebook akkaawuntii kana gara Facebook peejiitti jijjiirreetu irraati warreen friendii keenya ta'an gara followeritti jira jechuudha. Kanaaf amma Facebook akkaawuntii keenya kana gara Facebook peejiitti jijjiirra jechuudha. Wanti isin baruu qabdan yeroo Facebook peejiitti jijjiirtan sana warreen friendonni keessan sun jechuudha yookaan friendii 2013 hanga 5,000tti qabaachuu dandeessu. Friendonni keessan sun followerii ta'anii isiniif ta'u jechuudha peejii keessan irra. Kanaaf wanti kun baay'ee gaariidha jechuudha. Kanaaf erga peejii keessan galtanii booddee tuqaan sadii isinitti argamtu kana tokko jechuudha takka. Sana booddee filannoowwan akkasii isiniif fida jechuudha. Erga filannoowwan akkasii isiniif fide keessaa maal goota jechuudha turn on professional mode kan jedhu kana tokko jechuudha takka. Sana booddee akka argartan filannoowwan informationiiwwan sadii isiniif fideera jechuudha. Professional mode yeroo keessan maal akka argattan jechuudha. Get paid for your content jedha. Akkuma YouTube channel irratti viidiyoo gadhiistanii qarshii argachuu dandeessan. Facebook irrattis illee akkuma kana postii gochuudhaan waa tokko qarshii argachuu dandeessu jechuudha. Yookaan peejii keessan monetize gochuu dandeessu jechuudha. Akkasumas illee postiin keessan nama meeqa bira akka ga'e ilaaluu dandeessu jechuudha. Nama meeqa bira geera yookaan postiin kun nama meeqa qaqqabeera kan jedhu ilaaluu dandeessu jechuudha. Akkasumas illee Facebook peejiin keessan illee isa dura akkaawuntii keessan caala namootaaf rekoomandi ta'a jechuudha yookaan akka follow sin godhaniif namootaaf dhiyaata jechuudha. Kanaaf professional mode yeroo gosan wantoota kana fayyadamtu jechuudha irraati. Kanaaf nuyi turn on kan jedhu kana tuqna jechuudha. Kanaaf gara professional mode yookaan peejiitti nu jijjiiraa jira jechuudha. Akka argartan professional mode isa irraa wanta kana kan dura wanta raawwadheefidha. Isin barbaadan tokko tuqxaniitu step sana darbuu dandeessu jechuudha. Darbeera jechuudha waan hunda. Kanaaf duubatti deebi'a jechuudha. Akka argartan inni kana duraa fi inni amma tokko miti jechuudha. Akkuma argartan kun peejii ta'eera jechuudha. Facebook akkaawuntiin kun dura amma gara peejii kanaatti jijjiirameera jechuudha. Isinis viidiyoo kana hordoftanii Facebook akkaawuntii keessan gara peejii keessanitti yookaan gara peejiitti bifa kanaan jijjiirachuu dandeessa jechuudha. Yeroo peejii keessan immoo faayidaa akkamii qaba jettanii gaafattan hunduma caalaa faayidaan isaanii guddaan maalidha?
qarshii ittiin hojjechuu dandeessa jechuudha. Akka YouTube chaanaalii beeksisni irratti irraan ta'uu danda'a. Kana booddee monetize gootanii isiniif laatama jechuudha. Qarshiin erga fooloowarii 5,000 dabartanii jechuudha. Kanaaf wanti isin didee jiraate koomenti irratti na gaafadhaa. Viidiyoo kana warri laayik hin goone laayik godhaa. Nuumaatii keenya hin taane subscribe gochuun irratti viidiyoo biraatiin wal agarraa.